Shirkirraa yaa'ee rasuula fa'aa fi korma rasuulaa gartee akka gaafa moolidaa qaba. Sanfaa qodhee bara. Takkaa'u Nabi Isaa fa'aaf qodha. Takkaa'u Jibriil fa'aaf qodha. Takkaa'u qabrii takka fa'aaf qodha. Takkaa'u abaluu tokko sheekota tokko fa'aa je'eeti qodhaafi. Dubbiin kana. Shirkirraa jaaddir. وقول الله تعالى. Baaba jecha Allaati, Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'e yaa'ee. يوفون. Fuuna jaratti inni guutan duuba abraaruta dubbataa jira. Warreen imaana keessatti dhugaa dubbatan, warreen khayriidhaa suni ni guutan duuba yaa'ee. بالنذر. Qodhaadha guutan duuba. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا jee itti oofaa jira. يوفون ni guutan abraaronni sun بالنذر qodhaadha guutani, qodhaan ka khaaliqaati qodhaadha guutan yaa'ee. وقوله. وليوفوا نذورهم jee وليطوفوا بالبيت العتيق yaa'ee. Rabbii maleen taatu jenneeti jala bu'aa jirra yaa'ee. وقوله. Baaba jecha Allaati duuba. وما أنفقتم. وما أنفقتم jennaan yaa'ee. Ma shartiyyuma godhee jee yaa'ee. Wanni isin kennattan duuba. من نفقة. Kennaa takkarraa wanni isin kennattan yaa'ee. أو Kennaa نذرتم. takkarraa wanni isin kennattan yaa min imbaaniyyaataati. Kennaa takkarraa ala inni ta'e wanni isin kennattan yaa'ee. أو Maali نذر. kennaa jechuun? Kennaan kun khayrii keessatti namni waa ni kennaa, sharrii keessatti nama kennaadha. Haa, akkanaaf deemaa. Maasiyaa keessatti, shirkii keessatti jechuu akka kennamus jira jechuudha. Haa, kennaa jechuun maal jechuun? Akkatti fuutee akkatti kana yoo naan jette malee beektaa sana. Bargowwaan ajaa'ibu. Dhuufumuu beektaa jennaan hudduutti galeetti dhufe jenna gaaf tokko tokko. Haa, dhuufuun takkanaati jeetuma himuu qabaa sila. Waan nafaqatuun tun بذل المال jedhanii qabeenyachi kennuudha. Wanni isin kennattan من نفقة jechuun kennarraa ala ta'e, sadaqarraa ala ta'e wanni isin sadaqattan. Haaya, أو نذرتم. أو نذرتم. Takkaa'uu wanni isin qodhaa gootan yaa'ee. من نذر. Qodharraa ala ta'e wanni isin qodhaa gootan duuba. فإن الله. إن الله الله yaa'ee. يعلمه. Isa sanni beeka, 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 isa sanni beeka yaa'ee. Kana jechuun balaagaa quraanaa kana beeka. Isa sanni beekaa bicha sitti himuudhaami badubbe. Isa sani ni beeka, irratti galata sii galcha, gaarii taatu mindaa bareeda argatta yookaan kaanii ni qixaaxamtaa jechuudha. وفي الصحيح. وما للظالمين من أنصار jeeyaay. Warreen lubbuu isaanii miidheef jechuudha. Waan taane warreen lubbuu isaanii miidheef, warra haqa miidheef, warra aayatoota Allaa miidheef, warra hadiisa miidheef waan taane من أنصار jennaanii warree duuba ibiddarraa isaan dhorgu yaa'ee. Maaliifi karaa akka malitti baasii qabeenya isaa baasaniiti qodhaa akka malee shirkii kana keessatti waan seenaniif jecha. وفي الصحيح. Sahiha keessatti taana عن yaa'ee. عائشة. Aisha irraa duuba. رضي الله عنها. Allah sirraa ibban saaba geessu saba sirraa jaalatuutiin. أن رسول الله. اللهم صل على محمد أن رسول الله ergamaan Allah duuba. قال. Qala ni jedhe yaa'ee. من نذر. Namni qodhaa godhe duuba. أن يطيع الله. Allah ee jechuu namni qodhaa godhe yaa'ee. فليطعه. Maniin kun shartiyyuma jee yaa'ee. Wanni kun waa xiqqishoo fi guddoollee qabatte yaa'ee. Namni duuba godhaa godhe, namni godhaa godhe أن يطيع الله, Allah ee jechuu namni godhaa godhe duuba yaa'ee. Muwaafaqata amri kajaan kana gaay akka ajajame gaatamuu kajaan kana namni allaa'e jechuu godhaa godhe yaaye falyuxichu فليطعه. Isa sanee jaajuu duuba faattiin jawaabiyyaadha yaaye jumlatan addalabiyyaate yaaye ومن namatti نذر lama lamriidha yaaye isa eejaajuu isa haajuu yaajuu ومن نذر namni godhaa godhe duuba أن يعصي الله لا خلفuu namni godhaa godhe duuba فلا يعصيه. Macsiyaa takka namni godhaa godhe yaaye takkaahu rasuula godhu takkaahu maleekotaa godhu takkaahu qabrii takkaahu godhu qaluu muharramaata kana baana namni godhaa godhe allaa khallafuu duuba فلا يعصيه. Allahan kallafini allahan kallafini allahan kallafin yaaye allahan kallafin jechuun wanni allah khallafu hin jiru allahan kallafini allahan kallafini yaaye godhaasan guutuun qabu shirkiidha yaaye godhaasan guutuun qabu diniidha yaaye akkasani dubbii yaaye katti laata duuba haaya qodhaan gartee macasiyaa kun fakkafaratu yamiinin jetti isa ijoollumatti mul'aahisan namas galeetti wanni ta'a malee isa kana guutuun qabu yaaye. باب من الشرك. باب هذا باب باب خون دوبا. من الشرك. شرك الراتاب دوبا. الاستعاذة. فمن سبر باد دوبا. بغير الله. سأل أنت إن انذر مقلتي فمن سبر باد سأل أنت إن جتشور جياي فمن سبر باد سأل أنت إن فمن سبر باد ياي سأل أنت إن فمن سبر باد ياي سأل أنت إن فمن سبر باد ياي من استعاذكم فأعيذوه اللي جنة سنوان نمي ستسو دندو خيسا بانا واني الله إني الله مالي ستسو دندو خيسا إسا الله أنتيني رسولا إرقوليلا أنبيوتا مليكوتا وانتوتا داداتي يوني في قلتني نباسي خجتو تاتي شركة باجي. وقول الله تعالى. بابا جيتش الله تعالى سنحل القرمات وأنه أيه غارئة آية غارئ أن جنتي واحد وحمزة النبتة لسد مصدر مصدى وفي سوى ذاك كسري كجنزا آية وأنه كان رجال إرتين تانيت غرخية وحي قدم وأن السبع نفر من الجن سنجد سنيت وحي غرخية قدم جتشو ديما من الإنس. وأنه كان رجال إرتين تانيت غرخية وحي قدم إرن تانيت غرخية بيسس قدم وأنه شأني حال كان رجال إرن تانيت غرخية وحي قدم من الإنس. إرن سن مرة خنيتا دوبم يعوذون. إرن سنين مرة خنيتا إرن سنين مرة خنيتا رجال كنا كره وما بدل نكرة سبحة الله إرن سني دوبم من أنا مرة خنيتا إرن ما مالتان يعوذون. كتف من تاياي برجال من الجن. برجال ديرن كتف من تندوبم من الجن. إذن سني غنى مرتان كتف من تاياي إذن سن خجن الراتان إذن سن خجن الراتانين كتف من تهني آية فزادوهم. إسان النباس جاني نتيسا جاني مولغا تو قبتني وكتك قبتني أولياء قطبي بيتنا خا جني داغرده سنو بيرا هارابتو جا لغانا كانو بولچ. Shirkiidhaaf fazaaduuhum. فزادوهم. Isaan saniif duuba ni dabalan duuba. رهقا. Isaan saniif ni dabalan, isaan saniif ni dabalan yaa'ee. Isaan saniif ni dabalan duuba, isaan saniif ni dabalan yaa'ee. Isaan saniif ni dabalan, isaan saniif ni dabalan. Rijaalli jinni irraa ta'an sun rijaala namarraa ta'an saniif ni dabalaniya. رهقا. Sodaadha dabalaniif, sodaadha dabalaniif yaa'ee. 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 Eenyu dabaleef? Rijaala jinni irraa ta'e saniitu rijaala insi irraa ta'e saniif sodaa dabalaniif. Sodaadha dabalaniif, sodaadha dabalaniif yaa'ee. Buna dabalaniif nima jedhan leeli. Dubbiin bareeddaan ka duraa sani soda dabalaniif yaa'ee. وعن خولة بنت حكيم. Amma gaa namni kun dhiiras ni qabaame? Alaaw? Dhiirti nama akkami? Warri amma gamana tattaa'u kun dhiira jennaan moo dhala jennaan? Maaltu dhiira jee? Akkanumatti fi maqaa feete baafattaasa? Ka gamana kanaa dhiira jee amma jarri bara. Moo caaccuutti miccooytu tanaaf jecha jettaan? Haaya, amma kana wanni kaaseef inni jinnilleen dhiiras qabaa dhalas qabaa jechuu kennaa bar dubbiin kun. Dhiira isaanii dubbate waan dubban. Akkuma dhiira qabanitti isaanii dhalaan man qabani. Haaya. Dhiirti amma namaa kun jinniidhaan wajjin dhalaa jinniiti wajjin rafuu danda'a dhiira. Maal jetta? Haaya. Dhiirti namaa dhalaa jinniiti wajji rafuma hin danda'uure. Kanatti nu cafuma tanatti gaaf tokko akkasitti na qaceelchite jettee namichi ijaa fakkaata. Haamicayyoo ganda kaan lakkii asumaan olii nima jetti jaa. Warra biyyaatii miti jeetuma akkanumatti harkarra baasa jedhanii. Harka kan akkasitti hogguu akkasitti irra baasu harma kanarra taruma takka bakka itti jette jaa. Huccuu waan qaama kanaa fi wanti fincooytuu tuni lafumatti lafatti. Asii afaan banee ija gara duraan maatu waan hin dandeenye duraan maatu akkasan. Jinniin ammoo dhiirti jinniidhaa tun dhalaa tanatti jimaa inni gooti jedhanii dhalaa teenya ta'a. Hin argan ammoo. Dhiqaansin irratti hojja baarii inuun beeytu. Oduu natti jirtii beektii ifirraa dhooyti yookaan nutti biyyattii barri akkas jedha. Inuun beeytu. Maaltu dhiqaansa maaltu irratti hojja dhugaa dubbatuu taana. Yoo sobne malee. وعن خولة بنت حكيم. رسول عليه الصلاة والسلام alaa tanarra wanti isaanii tun dubruma irraan deemtu fakkaatu wanti waan qal'oodha qabdi isa. Warra akka rifeensaa tawanni wayyaa qabdi hojii. Dhalaa tanarra tajinniin irraa achiin sossoonetu jira jammar tajaalas. Yoo tun gidduu baate taantu lif jedha. Barbaadu jedha. Wama ajaa'ibaa haasatu jedha. وعن خولة بنت حكيم. خولة أنت لاكي من رأس وديسي. قالت. رضي الله عنها الله سر إبن سابق سبا سر جالة إياه. قالت. قالت نجت سمعت رسول الله Sagalee ergamaa Allaatiin ani dhagaye. يقول Ergamaan Allah hajuhaalateen hin dhagaye duuba. من نزل Ayyee namni qubate منزلا bakka qubsumaa takka namni qubate duuba namni bakka qubsumaa takka qubate. فقال Hani jedhe ayi. أعوذ بكلمات الله أعوذ أن انتفم دوبا بكلمات الله دبوان اللاتين انتفم خنجي دبوان اللاتين انتفم نمني خجوته دبوان اللاتين انتفم خجي دبوان الله دبوان اللاتين انتفم خنجي دبوان اللاتين انتفم خنجي دبوان اللاتين انتفم خنجي دبوان اللاتين انتفم خجي جتشو دبوان الله جمع إلا جنين سهنا أفيلة أقولة مبيلة ثم تعقل جمع إلا وبدلي بكثرة ودي بك أرجلي ونسج كذبي أنا ولد سبع لا لجأ بريتك وما ناصر نزفن بربادان ne abicha aya jamakilla lugada أعوذ أن انتفهم بكلمات الله تبون اللاتي انتفهم خنجي آية التامات يقول لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لا نفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا جاء ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمد من بعد سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله جاء إني كلمات جامعوني جمال إلا بيتشا وسنتيني وزانك إلا رتي اللي وسجيراتي مرتبة قرتني أمانتنا كسر رتي أفاجئ أني لما كوني دليل نوتاتي جنتي إلى علمتي أكساني دبوان الله ننتي فما ياي دبوان الله توني كونية سنجراني شرقية وجنة ومربين بوستنا مر قرآن وهنا جنة جتوخنا كتابة ربين بوسخنا كونية وجن اسم الله توتا الله جل جلاله الله جل ما جل وهي معجزة لينكيس سينا دبوان الله تين انتفا مخنجري التامات التامات جناني إسين سنقوتو تتاتي إسين سني كلمة وانا لا سنقوتو تتاتي أي إسين سنقوتو تتاتي مالف لا قوتو لين من شر ما خلق يا جبين أتنجرتو كمان جرتي سوان براس مالف لا غرامين قوتم تيو جنة وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا جنة قامت قواتوتي قامت سرتي هيروون كنتو خيست أحكام كنتو خيست عدلي قباتوتي خلالمان كان قوتم تيجو ربي نفسي سورة أنعام لكو سلبة كوفي خرشان ربها من شر ما خلق الرحمة وان إني أمر الرحمة وان إني أمر الرحمة وان إني أمر الرحمة وان إني أمر إنهما وان إني أمر الرحمة وان إني أمر لم يضره إذا سن درر دوبا شيء ونتوكل إذا سن درر التاري نكرة في سياق إليه في سياق النبي ومو مخني ونتوكل وايسن درر دوبا حتى يرحل ونقا قطبي بيتنات قطبي لغخنات قطبي جتنا قطبي بيتي تنات جتي وني برجال من الجن سنقوت بجرا أكنا جتامير أكنا ناندو بين دمتامير لكون تكنجرت. Isan dararuu wanni tokkolleen hattaa yarhala. حتى يرحل. Inni sun hamma fe'atutti duuba. من منزله. Manzilii dhaalika min manzilii dhaalika. من منزله ذلك. فمن وجد من ذلك ملجأ فليعوذ به jechuun hamma fe'atutti min manzilii dhaalika jennaani bakka qubsuma isaa sanirra hamma fe'atutti wanni tokkoon isin dararudha. Gottummaan takka isin dararu. Bal ijoolleetu ati dubbiin siin galtu na fakkaata. Ati dubbiin siin galtu amantaa dhugoomsaa jirtu. Isii tana qara'ee rafe. Tuu warri gartee hadiisa hin beekne kun luqa qaraana jedhanii wajjin jiranii kun akkanuma rafe. Kun immoo waan kana qara'eeti warri waan kana beeku kun duraanuu hadiisa quraana beekaa mire qara'ee rafe. Hogguu rafe jawween hubaamni seene darasatti. Bar biyya gadii kana hogguu seenu jawwee akkamtu seene hubaamuma guddaa summii guddaa abu kan namni hogguun gamana garagalee wanni jedhe dhawu, namni lafaa ka'e dhawu, namni lafaa ka'e dhawu. Ijoolleen tunu warri waan kana qara'e wanni takka nun dararuu beeytii mire odoo uleen argatilla buqsi dhiiti hoo dhayi oduma inni kan waciniin oduma inni akkatti wanni jiru ijoolleen tun dhumteetu tun nagaa baatee kam jedhu wani rasuulaa way kijibaa dubbiin addaan qabe ati usii dhamaan haasi iddu taraa yoo kenne malee taruma takkittiidha kennaa mire ogguun jawaaba tokko nuti adadaan hin qayyadin taruma takkittii kennaa tana dubbiin fixe. Haya, taraan ati gaafattu maal taraa osoo jedhame isaantu taraa hima. Ati amantaa sanatti hin guuttatini moo dubbummaa akkana siin jaha waan kee kun rawaahu Muslimun. رواه مسلم.